Itoophiyaa madulatti sanii wajjiniin walitti jaaramneeti tokko taana jechuu barbaadeeti moo Oromiyaa miidhagduu laliftuu magariisa jiitu addunyaan beeytu tana gadi dhaabneeti Itoophiyaan jala jaaramti kana jechuu barbaadeeti wooma lamaan kana addanaa baase obboleessa kiyya hedduu galatooma maaliif jennaan ummanni Oromoodha ummata fakkeenya irraa fudhatanii ummata Oromoo gartee Rabbii keenya biraan taate ummata sabaa sablammiin jalatti jaaramtu malee ummata nama jala jaaramu miti waan san taateef ati boonaadha booni Oromoodha mataa ol qabadhu Oromoo si booda jira Oromoo taatee dhalatte akkuma duraanuu jettee kakatte sanitti Oromoo taatee duutaa jechuudha sirni caccabaan tortoraan ammaan tana gartee Rabbii keenya biraan taate ol qabna jennee jala kufuudhaaf jala oriinu kun yooni biifi ol dhaabnes akkuma jaarraa abbaa gadaatu dhaame saniiti sinna qanqarroodha qabaa hin beekan jee gartee karaa nagaya hin beekan abadan keenya hogguuni biifi hayyee je'ee ol seene ittuma lafaa kaayan Oromoon wanni kana miidhamtuuf gaaromina isiidhaatirraa gaaromina isiidhaatii fi qabeenya isiidhaatiin addunyaan guutuun hinaafte kan irra bobba'utti jirtu kan gargaarsa gartee sabaa sablammiin biraatii fi addunyaan biraatiin laayillee dhawaa isaaniitii fi dhumaatii isaaniitii fi gubaatii isaanii hoggusuu dirmataniif Oromoo wanni dirmachuu fi dhaban qabeenya isiidhaatii addunyaan quudhuu fi dadhabdee jechuudha waan san taateef nuti Oromoon iftaanee buluudha barbaanna iftaanee yoo erganne malee hin ergamnu kana booda hin ergamnu dhumnee dhabamna malee hin ergamu namni isinirra gaariidhaan jiru alhamdulillahi eega dhumtanii nuu deebitanarra samirree barqeensa cirannee bar guyyaa Hacaaluu Hundeessaa ajjeesa sakkaan jee akkami waltaanaan Itoophiyaa tortortuu akka Hacaaluu Hundeessaa sannurraa nyaat hiji akka yoo Rabbii keenya biraan taat aboo hibneeffinna sii dura gootota meeqa kagartee atilleen gartee dhaadattuun sanillee warra nyaata Itoophiyaan tun waniniin ani akka yaada kiyyaatitti saniifu sanuti Oromoon saba bal'aadha saba guddaadha maaliif akka wal dhiibna waan takka qabna lafa takka qabna maqaa tokko qabna abbaa tokko irraa dhalan ilmaan Booranaa Bareentooti maaliif wal dhiibna wanni irratti wal dhiibnu hin jirtu sabni waraana hin qabne sabaa miti sabni waraana hin qabne sabaa miti wanni gartee Oromoon sodaatamtuun waraanaan bichaadha waraana bilisummaa Oromoo bira akka jirtutti Oromoo yoo dhaabbatte halkan takka gabrummaan nu dura bultu